Amma hin dhaga'amaami sagaleen kee yoo dhaga'ame mee barreessaa natti hima. Baay'ee jecha dhugaa isinitti himu yoo hime jechaadha. Isinii galaami caalan ka calqaba fiigee barreeffate jechaadha. Andu'aalam Gosaa Andu'aalam Gosaa irratti rasaasa roobsee konkolaataa Andu'aalam Gosaa rasaasan uree luka Andu'aalamis rasaasan dhahee osoo Andu'aalamiin jalaa dheessu konkolaataan inni walitti buuse sun konkolaataa nama biraati. Sii galaami? An Caalaa Bultumee bakka wanni marti isaa ajandaan isaa hoteela keessaan bahu Caalaa Bultumee jecha. Guyyaa tokko hoteela keessatti nama ajjeesa, guyyaa tokko hoteela keessatti dhukaasa, kaleessallee hoteela keessatti, yeroo mara hoteela keessatti. Ka inni sababatu immoo yeroo maraa jecha yeroo maraa faannoo faannoo habashaa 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 jedha. No man. Gurbaan kun tasa gaaf tokko jaartii isaatuu faannoo jedhee shugguxiin mataa keessa dha'uu isaa rabbiin kun bichaa naa beeku. Baay'ee na shakkisiisa nama jechuudha. Ija kanaan yoo ka itti fufu taate. Sii galaami. Warri immoo biyya keessaa jechuudha. Gaazexeessituu Oromoo takka kabaja waan qabuutiif maqaan dhahuun takka mooneet gammachuuti jechuudha. Jala fiidee baga rabbi si baase. Ka dhiiga Haacaaluu mi'eeffate tuuyyuu si ajjeesuu dhufe. Ne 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 ne. Let us deal it guys. Yoo dhugaa dubbanne Andu'aalam Gosaati moo Caalaa Bultumeettu Haacaaluu fakkaata. Mee hojii jaraa gadi buusnee weellistoota kana jechuudha. Jara maraa hin jaalanna haa laalluun. Caalaa Bultumee mootummaa jala galet diina Oromoo tahet sii galaami makkalaakayaa wajji sirbet kilaashii qabatee xarraqqi jedhee sii galaami xarraqqi jedhet konkolaataan bitamee fi manni kennamee fi lafa fudhatee wuskii quufe dalagee hin finne waan taateefuu jechuudha. Haacaaluun koonsartii Ameerikaa deemee hojjetee, Dubaay dhufee dalagee, biyya keessattillee karaa argateen koonsartii dalaget konkolaataa bitatee mana bitate. Innaa akkasi sii galaa miti warri mootuu jechuu caalan fiigee dhufee dursa booye. Oromoo kiyya an obboleessa kiyya wajji wal lolee kino waan tokko waadaa isinii gala Oromoo. Ani yoo Oromoon afaan kiyya na cabsite jecha yoo an Oromoo wajjiin wal lole yoo an Oromoo wajjiin wal dhabe jechaadha. Sii galaa miti tasumallee tasumallee jechaadha. Tasumallee Oromootti walitti hin fidu. Kun immoo waadaa kiyya. Okay, eshi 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 brother laalaa jira. Anillee akka naa barreessitaa jirtu argaan jira sis my brother. Akkan si jaalladhu si kabaju beekta. Garuu immoo caaladhaaf qaanyidha. Haga feetellee machaayi, haga feetellee waan feete ta'e obboleessa kee irratti rasaasa ilmi Oromoo akkam yoo ta'u ilmi Oromoo lama rasaasa walirra dhukaasa. Qaanyii. Akka Oromoon baalagisee jedhamee ijji addaa Oromootti qabamu. Akka Oromoon baalagiseedha jedhamee Oromoon ija addaatiin laalamu. Akka nuti foggoramu. Akka jechuudha diinni quba nutti qabdee nama keenya sheemii qabsiistee waan fayyadamuu qabu kan dhoorgitu jechuu. Sii galee akka amma caalanfaa gochaa jiran kana. Kama dhugaa siin jedha. Sii galaa miti. Baay'isee an Andu'aalam irra goree an Caalaa Bultumee arrabsaan jiru. Gochi Caalaa Bultumee sirrii waan hin tahiniif. Isayyuu badii balleessemi. Jaarsa itti ergee Andu'aalamii wajjin achumatti gara keessatti maaliif hin fixanne? Maaliif fiigee dhufee dhimma Oromoo godhe? Konkolaataan caccabe sun ka Caalaa Bultumeeti miti ka nama biraati. Ka saahiba Caalati. So hin ta'u. Namni akka kiyya Caalaa Bultumee jaalatu hin jiru. Garuu immoo jaalala nuti isaaf qabnu kana balleessuuf waan inni deemaa jiruuf jecha dhaabadhu Caalaa jechuun isa feessa. Haga yoomii gurbaan kun faannutti sababatee magaalaa Rabbashaa bula gaa'is. Hin eeggamu Caalarraa jecha. Kan biraa mootu jechuun wanni inni Andu'aalamitti ka'eef fudhatama Andu'aalamiin qabdu. Baay'isee an Andu'aalamiin jaalachuuf miti yookaan waan biraatiif miti. Andu'aalam namni jechuudha. Namni dhugaan Haacaaluu fakkaatu weellistoota Oromoo har'a jiran keessaa jechaadha. Andu'aalam Gosaati. Akkamitti? Haacaaluun dandeettii isteeji irratti qabuun dandeettii yeedaleessuuf walaleessuu isaatiin beekamet sagalee Oromoo tahet Oromoon jaalateenii mallaqa kafalee seenee Haacaaluu Hundeessatiin jechaadha bashannani. Akkuma san immootu dandeettiin Andu'aalam Gosaa ka Haacaaluu waan fakkaatuuf jennaan mucaan kun Haacaaluu xiqqaadha jettee Habashallee mataa jalatti gaqqabattee weellisaa Oromoo yoo jedhan Andu'aalam Gosaa yaamtee jechaadha. Sii galaa miti? Andu'aalamiin hojjechisiisti. Mee ilaala poostaroota magaalaa Finfinnee keessatti ijoollee kilabitti sirban ka bahu. Ka Andu'aalam Gosaati. Hinaaffama kana kanarraa ka'et Caalaa Bultumee Andu'aalamiin xamaduu danda'e jechuudha. Andu'aalam garuu mee ilaala eenyutu Oromoo eenyutu Oromoo miti. Andu'aalamiin ilma Oromoo wajjin wal lolee ani hin dubbadhu jettee cal'iftee galte isiin. Caalaan garuu fiigaa dhufe karaa qurxaatiin jaalatamuuf jecha ara sheemooniyu caala. Lammaffaa immoo ati hangafa Andu'aalamiiti. Osoo Andu'aalamuu waan feete si goote namni isin cinaa hin jiru jaarsi hin jiru hin himattu itti. Haga rasaasa itti dhukaastu. Shame on you. Shame. Hin eeggamu sirra. Andu'aalam baay'ee yeroo calqabaatiif Andu'aalamiin Finfinneetti wal garree wal barree akkuma weellisaa Oromoo kamii jechuu achi booda biyya kana dhufee wal agarre Andu'aalamiin jecha. Yeroo Andu'aalam biyya kana dhufu sanitti yeroo biyya keessa nageenyi xiqqoon turinsa waan ta'eefu interview Ameerikaa deemuudhaaf ta'uuf jecha imbaasii Ameerikaa ka Dubaay jiru dhufe Andu'aalam. As dhufnaan Habashoonni warri biyyatti akka inni kilabitti sirbu beekan natti bilbilanii Andu'aalam yoo isin bira jiraate Kiyaaroo akka inni dhufee kilabii keenya hojjetu barbaanna akka asitti weellisu barbaanna nuu fidaa jedhanii qabnee fuunee Andu'aalamiin dhayne. Yeroo kana warri kilabichaa mallaqa Andu'aalamiif kafale nutti kenne. Qarshicha kana akkaawuntii kanarratti naa galchaa Kiyaaroo naan jedhe ganama jechuu indee kan maalitii jedheeni jennaan bar konkolaataa kiyya baankirraan bitadhe. Indee konkolaataa maal namatu si badhaase miti Andu'aalam weellisaa jabaa bakka bu'aa Haacaaluu jedhamtee badhaafamte miti Andu'aalam Gosaan jedheen lakki kiyyuu koo sobaa ani konkolaaticha ani kanan bitadhe baankirraa qarshii halkan kilabitti sirbaa buluunan walakkaa kenneen walakkaa baankii Oromiyaa irraa fudhe konkolaataa san jedhee baankii Oromiyaatti qarshii Andu'aalamii kafale. Shuf mucaa akkatti hojjetee of jijjiiru kana jechuudha. Mee konsartii Caalaa Bultumee dalagee akka Andu'aalam sanitti jaalalaan uummanni Caalaa Bultumeetiif konsartii isaa seenee fi Caalaa namni ilaale fidaa. Lamaanuu Oromoodha. Maaliif kijibdan? Shame hin godhamu wanti akkana. Sii galee Andu'aalamiin Andu'aalam jechuun jechaadha. Dandeettii isaatiin Oromoo miti Habashaa amansiisetti kilabii jaraatitti jechuudha. Waan weellistoota Habashaa gurguddaaf hin kafalle kafalanii fi hojjechiisaa bulan. Sii galee sababa saniif jecha hinaaffarraa nama baay'eetu itti hinaafa yeroo kanatti jechuun mucaa sana nama baay'ee nama baay'ee Andu'aalamiin jecha. Sanirraa kaafe garuu jarri lamaanuu machaayanii walitti dhukaasuu hin qabanii. Walitti dhukaasuu hin qaban. Dogongora. Garuu dogongorri irra guddaan ilma Oromootitti rasaasa dhukaasanii achii gadi bahanii yaalii ajjeechatu narratti godhame. Mee ilaala barnu konkolaataa oofnee beeyna biyyattis asittillee. Konkolaataan yoo namni rasaasa dhagaadhaan dhahe akkasii akkasii miti. Ayirbaagin akkamitti dhoya? Konkolaataan dhagaan dhahame hin dhohu. Ayirbaagin dhohu hin jiru konkolaataan yoo dhagaan dhahame. Kanaafuu osoo fiidu konkolaataa kee girgiddatti buuste waan taateefuu brother lammata ittiin deebi'in. Amma jechuu abbootiin gadaa biyya jirtan jaarsonni biyyaa Andu'aalam illee yaalchisaa mucaa dalagatee haadha isaa obboleeyyan isaa barsiifatu kana jechuudha. Yaalchisaa gorsaa akka nama gadhee akka Caalaa kana wajjin hin oolle jecha. Caalaa Bultumee mootu jechuu yakka aadaa Oromootiin jechuu sirna gadaa Oromootiin yakka fixachuu qaba jechuu. Sii galee. Innaa akkasi. Simboo Arsii. Caalaa Bultumeetu si shoggore qoy guyyaa tokko jechuudha. Saniif akkas mirriixamtaami shuxii. Baya jalaa naashin. Bidaataan. Neeji. Sii galee. Akkasi dhugaa yoo walitti himne jecha. Kanaafuu hin godhamu hin godhamu bakka ilma Oromooti irratti rasaasa dhukaasuun maal jechuu? Caalaa Bultumee amma gaafuma tokko jaartii isaatu faannoon na marsite dheediniin mataa keessa dha'ee kawwaa godha. An kana shakka. Kuni shakki. Kanaafuu Oromoo maraattota kee hidhadhu wal galchi. Andu'alam Gosaa immoo akka obbolummaatti akka nama wajji nyaatee dhugetti wantin an siif dhaamu ati nama dandeettii addaa qabu. Nama dandeettii keetiin gubboo takka malee osoo murna dhaaba siyaasaa Oromoo tokkos hin deeggarin, osoo amantii nama tokkollee hin qeeqin, osoo nama dhuunfaa tokkollee hin tuqin ati Rabbi simboo sii kennee dandeettii keetii fi sagalee keetiin jechuudha beekamaa taatee jirta. Weellisaa Oromoo jaballee jedhamtee jirta. Andu'aalam Gosaa jechuudha. Garuu dandeettiin kan kee kun kan fiixa siif bahu kan sirra turuu danda'u jaalalli uummatallee namoota gadhee akka caalaa kana wajji ooluu gaafa dhiifte ati. Sii galee miidhamuun kee karaa maletti inni gurbaan rasaasa sitti roobsee sagalee keellee karaa tufuuzoo isaa chiikota gizee biraa shoggoroo jecha akka mooneet gammachuu fa'aan sagalee kee dhoysuu yaalullee nuti jirra. Oromoonni dhugaa kan nama tokkoofillee gamaa gamana olii gadi dubbiin qabne dhugaa jiru garuu lafa keenya jecha abadan nama tokko ukkaamsuu hin danda'u. Sii galee garuu immoo ati namoota akka caalaa bultumee dhiigni qulqullootaa rakkise kana wajjin kiyyaa kiyyummaa jabal welcome bro. Eh? Waa'ee Maamma Sayidinaa softu amma ol baate. So akkas jechuu Saaliyaa Saamii By the way, weellisaa weellistuu daa'imummaa keenyarraa argaa guddannee Dubaay dhuftee jirti. Welcome to Dubaay jennaan jecha asumarraan. Kaleessa abbaa giddiitti gurna ergee an dhaquu hin dandeenye simanna irratti wanjala nan dubbisina haadha ra'u. Innaa akkasii akkasii jechaadha. Siifan Huseen Andu'alam weellisaa Oromoo jechuudha amma jechuudha Haacaalutti aanee weellisaan dandeettii isaa qofaan beekamee isteejii gubbaa bookkisaa jiru Andu'alam Gosaati. Kanammootu jechuun weellistoonni Oromoo hedduun itti hinaaftin. Kuni dhugaa. Waan kanammoo Andu'alam ofirratti beekee hin jiru. Beekamtiin isaa inni eessa akka ga'e, eenyu wajjin akka ooluu qabu, eessatti akka deemee lulluuqachuu qabu. Kan hunda Andu'alam dandeettii ofii beekee hin jiru. Warri itti dhiyoo jirtan, warri biyya jirtan Andu'alamiin qabaa gorsaatii mana keessa gatteessisa. Isinii galee weellistoonni Oromoo bara kabaja keessanii baay'isuu Andu'alam jecha. Sii galee maaliif biyaansi biyaansi yoo xiqqaate dandeettii yoo ati qabaate alagalleen akka si jaalatu alagalleen akka siif jilbiiffatu eenyu olillee akka siif kaffalamuu danda'u eenyuun birattillee boontee dandeettii keetiin mul'achuu akka dandeettu Andu'alam agarsiisee jira weellistoota dhaloota qubee keessa Andu'alamiin kabajatu malaaf. Okay? So akkana. Kana waan taateef caalaa bultumee jechuudha yakkamuu qaba inni. Wallaahi abbootiin gadaa jechuu. Abbootiin gadallee yoo abbootii garaa taatan malee caalaa bultumee kana gadi qabdanii garaftanii jecha. Isinii galee mana murtiititti haa hidhamuu minaamin minaaminaa miti. Caalaa bultumee garafamuu qaba abbootii gadaatiin jechuu gorfamuu qaba sirritti. Badaam ibbaalageen so akka kana. Tee qoy akkamitti nama block godhan qoy asirra aboo moderator hin qabuu miti wanti kun. Ilmaan kararratti dhalatte kinu asirratti nu rabbashaa jirti so akkas jechuu. Caala caala ati qaruu tee beektaa daddaftee fiigdee sagalee namaa ukkaamsuu ol baatee feesbuuk irra poosti godhattee minaamin chiikota ofii keetii shoshogortuu fi ta waa itti sadaqattu wajjin sagalee namaa ukkaamsuu hin dandeettaa beektaa garuu hin naffa'u sun. Hin corroba muudin akkasii gasoo. Mucaa daa'ima kaleessa ati isaaf fakkeenya ta'uu qabda ture bar. Faallaa kanaa inni kilabii hunda luka takkaan dhaabaa bula hin sirba deemte hinaaffaa ati isarraa akkamitti Andu'aalam na caale jettee qabdu Shamsaddiin Xaahaa. Welcome bro, welcome. Welcome, welcome. Caalaa Bultumeettu Andu'aalamitti rasaasa roobsee faannotu na ari'e jedhe. Eh? Wallaahi dhugaan jiru garuu waan Andu'aalam dandeettilleen Andu'aalam dalagatee badhaadhe akka kee hateeti miti. Amma ati hattu. Makkalaakayaa sirbitee argatte birrii san. Mee koonsartii kee kam caalaa? Nutti himaa mee koonsartii Caalaa Bultumee dhiyeessee qarshii 20,000 irraa argate. Yallam. Azmaarii jechuun Caalaa Bultumee. Andu'aalamii garuu sibsabaa mootummaa taate, kan murna dhaaba siyaasaa kamuu taate, bakka namni itti wal qoodu dhayxee sirbitu mee ilaala. Mee argitanii takka dhageettanii beeytu? Sii galee Andu'aalam weellisaa jabaa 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 Oromoon qabu. Sii galee Caalaa Bultumee immoo jechuun abbootiin gadaa amma gurbaa kana garafuu qabdan. Gachiibsitanii garaftanii yakkitanii jechuun akka aadaa Oromootti jecha. Ergas illee immoo jechuun yakka isallee Andu'aalamiin dhaqee jilba dhungatee fixatuu qabaata. Korma fidee qalee jecha. Balleessa illee jedhee amanee jecha. Where go? Garam deemaa jirtan? So kana godhuu qabaata. Hanga kanan goonetti jechuudha amma boruma sunillee yoo bakka ciisuu ka'e amma hin ajjeesa dhaqee. Kanaafuu Oromoo wal fixxee jedhanii maqaan nu bada jecha. Waan kana taateef jaarsonni biyyaa warra quufee mee amma haga wuskii dhuganii sakkaranii rasaasa namatti dhukaasan. Mee ijoollee hiyyeessaa lama wuskiin tokko meeqan gurguramaa jira har'a Itoophiyaatti 10,000. Daftarri 1000 iyyuu osoo tahe daftara 10 ijoollee hiyyeessaa 10tu barata jecha ittiin. Wuskii halkan tokko ati itti dhuydu san. Akkasi. Kanaafuu Caalaa Bultumee waan tokko bichaa si dinqisiifadhaan. Gaafa istuudiyoo sirbitullee jechuu sirba kan kee ati Oromoof sirbite hunda wow tokkoffaa. Ka biraa immoo jechuu ofii badii hojjettee sakkartee deemtee kanamatti dhukaaftee faannoon na marsitee uuu du'ee dhabe Oromoo na dhaqqabe Oromoo jettu kun this is shame on you. Sirraan eeggamu.